Bismillaahi je'een eegala dubbiitoo maqaa rabbii kiyyaa jalqaba banadhee alhamdulillaahi faarutti aanfadhee nagayaaf rahmata nabirra buufadhe assalaamu alaykum jedheetin gaafadhe achiin isin dabarfadhaa gara ergaa tootii guyyaan har'aa bar guyyuma addaati hin shawwadaminaa caqasaa qalbiinii kan asitti argamtan hundumti keessanuu anaa dhufuu jenne keessummoonni keenya baga nagaan dhuftan unkaan danaa maxxaachuu afaan ganda soddaa weelkamtuu jenne afaan faranjiitiin garamtu senseen dagee afaan indiyatti iskii zanaafata noo cinqiinoo hiraa hullum dansadansaa gadhaabatti تكبير الله أكبر الله أكبر حمله Gadhaabatti goree hoolallee bitadhee komaandoo gaalaa fi komaandoo hoolaatis arra adda baasaa yoo kana tahuu anilleen hubadhee walaloo koo fidee asirra qubadhe itti fufinaan jedha ayyama gaafadhe. Markezni Ustaaz Naziir isin keessummeessee anilleen keessummeessi je'ee dhaamsinaa dhufe bikka hunda deemnus warra kabajamoo baay'ee sin jaalannaa hedduu nuuf galatooma. Keessummoonni hundi bakka qabatanii ammas dabalataan harka dhiqatanii amma natti himadhaa maal ajajattanii ifirra guddiftanii nunkaa'inaa cinqii. Yaa guyyaa har'aa yaa halkan gammachuudhuma hin qabne gammachuu quraanaati gammachuun akkanaa yoomuma quufamtii baga nuuf gammaddan qaqqaaliiwwan keenya koongiraatuleeshin nutis gama keenyaan hedduu isinii gammanne jabaadhaa baradhaa irra deddeebinee nu isiniin jenna. الله أكبر حمله ددمين Yaa Ustaaz Naziir Hussein qoy anka je'u si'atiin kuni kaampaanii kam qabdaa baatirraa baatitti kan eebbisaa jirtu urjiiwwan kee kana maashaa Allah jenne kan manaaf kan alaa. Seenaan Markezul Hayaat yoonin karoorfadhee bal'isee haasayuuf ayyoomin dadhabee ifirraa hin dhiisattis numan dadhabadhee ittuman fufegaa rabbi gargaarsifadhee. Ustaaz Naziir Hussein si haa ta'u rabbiin jabaattee barsiistee arra asiin geesse osoo hin himatin dadhabbiif dararaa gaddaaf gammachuu kee kolfumaan dabarsaa beelaaf dheebuu kee hundumaa dhokfachaa arra gammachuu kee akkamii ibsattaa waan biraatii miti takbirtaan naaf ibsaa. الله أكبر ما حمله Takka waa dubbadhu waa'ee quraanarraa mee na caqasaa hundumti keessanuu quraana dhiisuun akkamiin yaadamaa yaa kalaama rabbii ati barnuuf nimaadha yaa kalaama rabbii ati hin qabdu hir'inaa dogoggora hin qabdu namaan hin laaqamtu addunyaaf aakiraa milkii malee hin qabdu qalbii namaaf xaharaa qalbii teenyaaf dawaa quraana rabbitti mee maaltu qixxaahaa. Hedduu booji'amee quraana dhageenyaan hedduutu amanee qalbii isaarra keenyaan quraanni dawaadha dawaa waa hundumaa wanni itti qixxaahu hin argamu humaa quraanni tiffamaadha katisu rabbuma bareechuun dirqama milkii biyya lamaa hin qabu shakkuma yaa quraana rabbii tolcha waa hundumaa alhamdulillaahi yaa rabbii faarfamaa somaattu nu kenne quraana caalamaa nama islaamaattu isarraa dagama tanaaf jiruun teenya zambiidhaan guutama. الله أكبر شرطان أكم الله أكبر مية ملي
Namni Rabbii wajjin haasaya barbaadu quraana Rabbitti sirnaan haa dhihaatu. Hoggayyuu dubbisuu aadaa haa godhatu. Namni bar hoggayyuu quraana dubbisu Rabbii guddaa wajjin walitti dhihaatu. Quraana Rabbii mee namuu haa dubbisu duniyaaf akiraa inni sun hongisu duniyaaf akiraa inni sun hongisu. Dubbiif uleen gabaabduu bareeddu jedhanii asumarratti isinirraa dhaabaan dhaggeeffatoo keessaniif hedduu galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.